أي أستاذ يا جلع. Bismillahirrahmanirrahim. Eegaltii maqaa rabbiitiin ka gargaarsifannu haala taaneen kitaaba keenya eegalla. Darsii irraa insha Allah darsiin irraa وعن أسماء الراجع أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها. أسماء انت أبا بكر تراين وديسا. أسماء انت أبا بكر وهي أم عبد الله بن الزبير، haadha Abdallah ibn Zubayriiti. Makkatti Islaamooti. Nabi keenyaas ahdii gooti. وهي أكبر من عائشة ب10 سنين. Isiin ayyoo asharraa mata 10n guddoodha umriidhaan. وماتت بمكة، مكة duute، بعد أن قتل ابنها بأقل من شهر. Eega Abdallah Zubayrii du'e booda baatii takka irraa waa xiqquma teeyse. ولها من العمر 100 سنة. Umriin isiidhaa amata 100 je. Ajaa'iba rabbi. وذلك سنة 30 ولم تسقط لها سن. Ilkeen takka irraa hin cabne je. ولا تغير لها عقل. Aqlilleen isii garan galleen totorraane je. وكانت قد عميت. Xiqqoo ijuma bichaatu balloome malee gisee gara manguddummaa achi deebite kanaasi jen. Seenaa Asmaa bint Abi Bakr irraa. أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي يت أسمان، قال نجي في دم الحيض، dhiiga aadaa keeysatti، dhiiga heeydii keeysatti، يصيب الثوب، huccuu ka tokko keeysatti akkam goonaa janii nabi gaafannaan, nabiin keenya عليه الصلاة والسلام تحته، ni hooyti je, ni hooyti، أي تحكه، والمراد بذلك إزالة عينه. Zaata sana achirraa deemsisuudhaaf jecha hooyt. تحته، ni hooyt. ثم تقرصه بالماء. Eegantanaa bishaanii ni rirriiti. Bishaan irra buuftee tuchuusan gama tokko gama kaan rirriiti. Akka wanni sun irraa bahuuf jecha. ثم تنضحه. Eeganaa bishaan irratti dhangalaafti. Eeganaa bishaan irratti dhangalaaftee, eega rirriitee, taraa dura harkaan irraa hooytee, eegasii bishaanii wajjin rirriite booda bishaan guddaa fiddee irratti dhangalaafti. ثم تصلي فيه. Eegantanaa huccuma san keessatti salaattii jechuudha. Eega irraa dhiite booda huccuma san keessatti salaattii jen. متفق عليه. Hadiisa Bukhaarii Muslimii odeesse. Hadiisa irraa wanni fudhannu dhiigni heeydiidhaa najisa jechuu. وأنه لا يعفى يسيره فتجب إزالته من الثوب. Waa xiqqoollee huccuu yoo tuqe huccuurraa deemsisuun dirqama tahaa jechuudha, dhiisuun hin danda'amu. Qaama irraas وغيرهما، waan birootirraa illee، مما يجب تطهيره، waan xaharuun barbaachisu hundarraa deemsisuudha qaba. لأن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي أمر بغسله، dhiqutti ajaje، كما في سنة في إزالة النجاسة، إزالة النجاسة من الثوب والبدن والبقعة. حديث كان irraa wanni fudhannu uffataa fi qaamaa fi bootaa salaataatirraa illee najisa deemsisuun shartii salaataati jechuu hadiisa kanarraa hubanna. Hadiisa kanarraa kana hubanna. وجوب حت يابسه ليزول جرمه. Goggogaa isaa irraa qotuunis dirqama dura akka irraa deemuuf jecha faanti isaa. ثم دلكه بالماء. Eeganaa bishaan irriguun. بعد غسل بعد ذلك. وفي دليل على أن الطهارة من النجاسة في الثوب والبدن والبقعة شرط من شروط صحة الصلاة. الحديث دليل على أن الواجب هو إزالة النجاسة فقط. Hadiisni ragaadha najisuma sana achirraa deemsisuu bichaadha, wanni biroo hin jiru. وأنه لا يشترط عدد معين من الغسلات. Dhiqeensa hedduu dhiquus hin barbaachisu. Najisni achirraa deemnaan dhumattee jechuudha. Hadiisni lammaffaa maal jedha? عن أبي هريرة رضي الله عنه. Abbaa Hureyraati rabbi isarraa haa jaalatu. قال ni قالت خولة، Khawlaan ni jette، يا رسول الله، yaa ka rabbiin ergee jette Khawlaan. Yaa ka rabbiin erge. Khawla jechuun tunoo eenyuga? Khawlatu bifati wahiya bintu Yasaar sahaabiyatun isiin saabaadha rawaanu Abu Salamata ibn Abdurrahmaan illeen hadiisa hedduu irraa odeessu. Ibn Abdulbarri illeen Khawlatu bintul Yamaan jedhamti. Warallif. Hayyee Khawlaan tun ni jetti. Yaa Rasuulallah, yaa Rabbiin erge. Fa'in lam yadhhabi damu yoo dhiigni hin deemin hoo hangasiin jennaan rirriiynee irraa hillee soynee dhiigni yoo hin deemin hoo akkam goonaa jennaan qaala nabiin ni jeen yakfiiki ilmaa'u bishaantuutu siif ga'a eega akkasi bishaaniin dhiiyte walaa yadurruki sin dararu atharuhu faanni isaa achirratti hafuuni jeen. Akhrajahu Tirmizi wa sanaduhu daciif. Hadiisa Tirmizii odeeyse jee sananni isaa daciifa jeen abbaan isaa. Sananni hadiisaa daciifa ta'us walahu shaahidun mursalun. Hadiisni kun ragaa mursal qaba. Warawaahu Ahmad Ahmadilleen Abu Daawudilleen Beeqilleen odeeyse. Wasaha isnaadahu Sheekhul Albaanii Imaamul Albaaniin hadiisni kun inumaa sahiha jeen. Muctamidan ala riwaayati Ahmad al-Cidaala al-Cubaadilati san irratti hirkatee hadiisni kun sahiha jeen. Hayyee hadiisni yoo sahiha jenneenis eega akkasi bishaan hin dhiqne booda asarri hafun dararu jechuudhaaf ragaadha. Wal hadiisu daliilun limaa asharnaa min annahu laa yajibu isticmaalu al-haaddi liqax'i athari najaasati. Waan sibiila takkaa huccuu san muru fiduun nun barbaachisu najisa deemsisuudha. Wa izaalati ayniha. Wa bi akhadha jamaatun min ahli al-bayt wa min al-hanafiyya wa shaafiyya. Hayyee. Eega kan hangana jenneen booda dhiquma santuutu gahaaf jechu. Baabul wuduu. Baaba wudu'aati jedhe. Wudu'u yoo jenne baabun al wudu'u yoo jenne wudu'u yoo jenne al-fi'lu wadda'atuu sani hujii ittiin waddaatun san. Baabun al-wudu'a bifati hamza hamzaa fatan yoo qaraane wudu'a jenne bishaan namni itti waddaatu san taha. Baaba waa'ee wudu'aatirraa dubbatuuti je. Wudu'ni kun jabaadha isaan malee salaanni hin tahu kanaafuu asitti fide. Wudu'ni eeysatti dirqama godhame jechuurra wal dhabanii irra gariin namaa Makka jee kaan Madiinaadha jee warri muhaqqiqtoonni inni Madiinatti dirqama godhame jechuudha irra jiran. Abbaa Hurayrarraa radiyallahu anhu Nabi Hurayrata Abbaa Hurayraatirraa Rabbi isarraa haa jaalatu. An Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergama Allaahatirraa ka odeeysu haala ta'een. Qaala ni je Abbaan Hureyraa. Qaala ergamaan Allaaha ni je. Annahu qaal ergamaan Allaaha ni je Abbaan Hureyraa ka. Lawlaa an ashuqqa alaa ummati silaa ummata kiyya irratti sodaatuun kiyya argamaa tahuu baate, ummata kiyya irratti jabaataa sodaatuun kiyya silaa argamaa tahuu baate, la amartuhum silaa isaaniin ajaja bissiwaaki ilkaan isaanii siwaakkatutti ma'a kulli wuduu'in wuduu'a maraa waliinuu silaa siwaakkatuttiin ajajaa jee. Akhrajahu Maalik. Hadiisa kana Maalikii odeeyse. Ahmadilleen Nasa'illeen wa sahahahu Ibnu Khuzaymata Ibnu Khuzaymaan sahiha godhe. Wa zakarahu Al-Bukhaariyyu ta'aliiqan Bukhaariin dura sanada irraa gateeti dubbate. Hayyee dura sanada al-mu'allaqu huwa maa yasqutu min awwali isnaadihi raawin fa aksar. Ta'aliiqa wanni jedhamu namni hadiisa odeeyse tokko takkaa'uu sanii ol irraa kufuudhaan hadiisni ta'aliiqaa jennaan mu'allaq jaamaan jechuu. Kanaaf gama duraatirraa Bukhaariin dura sanada irraa gateetii odeesse. Hadiisa biroo keessatti du'a Nabiin alayhi salaatu wassalaam ajajaan dhufee jira. Bakka riwaayaa Muslim biritti Abii Daawudillee ni qaba. Al-amru bihi itti ajajuun min hadiisi hadiisa tasawwaku siwaakkadhaa jedhu. Fa inna siwaaka siwaakni maxharatun lilfami afaan namaa qulqulleeysiti mardaatun lirabbi. Rabbillee jaalachiifti. Hadiisni joo ka Imaamul Albaanillee sahiha godhe dhufeeti jira. Akkamitti nabiin ittiin ajaja ja'a asitti ajajaanuu ka biroo dhufee jira. Jechuu yoo ka dhufe taate nabiin asitti ittiin ajaje jechuun isaa amrii wujuubaatiin itti ajaje jechu. Amrii sunnoomaatiin ni jira. Sun hadiisni sunnaadhaa jen. Illaa dura jirtu kanaatu bayaansa. Silaa afaan xahaaraa fi kana wanni irraa haasa'u hin jiru ajaja waajibaa taanaan dalaguu bichaadha waan ta'eef. Hayyee. وعن حمران مولى عثمان حمران الرا أتقما إنكن أتقما عثمان كنته رضي الله تعالى عنه ربي سر هاجالته Inni kun maqaan isaa wahuwa ibnu Abaan jechuun beekama بفتح الهمزة وتخفيف المد. وهو مولى عثمان بن عفان، أرسله له خالد بن الوليد. خالد isaa ergee من بعد من سباه garii nama booji'eetirra. Akkasitti Usmaan isa bilisoomse. Bilisoomsamaa Usmaan jechuun nama Usmaan bilisoomse. Humraan kun nama Usmaan bilisoomse. Hayyee. Kanaafuu inni kun maal jee? رضي الله تعالى عنه أن عثمان عثمان جي دعاني يامه بوضوء بشا وضوءاتي يامه، فغسل كفيه ثلاث مرات shanacha isaati dhiqate je taraa sadi. Shanacha isaati taraa sadi dhiqate. ثم تمضمض eegantanaa ni lulluuqqate. Bishaan afaanitti ol naqeet lulluuqqate jechuu afaan. واستنشق ol neqe funyaanitti. واستنثر funyaanirraa gadi dachaase. ثم غسل وجهه eegasii fuula isaa dhiqate. Eega funyaanitti ol nannaqee gad dachaase booda ثلاث مرات taraa sadi fuula isaa dhiqate. ثم غسل يده اليمنى eega fuula isaa dhiqatee booda harka isaa mirgaatti dhiqate. إلى المرفق hanga ciqileeti jechuun مع المرفق ciqileedha waliin. Hadiisa أدار على مرفقيه ciqilee isaatirra naanneesse jedhutu fassara waan ta'eef. ثلاث مرات taraa sadi ciqileedha wajjiin harka isaa ka mirgaa dhiqate. ثم اليسرى eeganaa ka bitaatti illee akkasumatti ثلاث مرات taraa sadi dhiqate. مثل ذلك jechuun taruma sadi dhiqate. ثم مسح برأسه eeganaa mataa isaatirra ni haxaawe. Taruma takkarra haxaawe mataa isaatirra. ثم غسل رجله اليمنى eeganaa miila isaa ka mirgaatti dhiqate. Miila isaa ka mirgaatti dhiqate. ثم غسل رجله اليمنى miila isaa ka mirgaatti dhiqate. إلى الكعبين hanga koomee lameenitti jechuun koomee lameenii wajjin ثلاث مرات taraa sadi dhiqate. Taraa sadi dhiqate. Miilas tarma sadi dhiqan jechuu amma yoo xurii qaba. Ammoo riwaayaan Muslim وغسل رجليه miila isaanii dhiqe حتى أنقاهما hanga qulqulleessutti jetti. Riwaayaa biroo keessatti tuqallee yoo qabaatte taraa 7 miila dhiqe jechuutu jira. Yoo sadiin hin behin dhiqulleen numa danda'ama jechuu akeekaa jira hadiisan kun. Hayyee. ثم اليسرى eeganaa miila bitaati dhiqe. مثل ذلك fakkeenyuma sanitti taraa sadi dhiqe. ثم قال eegantanaa ni jee. رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama Allaatiin ergee jee. توضأ kawadda'ate نحو وضوئي هذا fakkaataa wudu'a kiyya kanaa nabii Rabbi kawadda'ateen ergee jee. متفق عليه. Hadiisa kana Bukhaarii Muslim irratti waliigalaadha. Hadiistichi hadiisa bareedaadha. Sifa akkaataa bareedaan Usmaan nuu fide jechuun. Hayyee, hadiisa Aliyyi tokkicha kanatti isinii daballa. وعن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم علي ربي سر هاجالته صفة وضوء نبي خيست قال نجي ومسح برأسه mataa isaatirra ni haqe واحدة taruma takka bichaadha haqe. Akhrajahu Abu Daawud, hadiisa Abi Daawudiitu odeesse. Hadiisni bareedaadha. Matarra taruma takka haquu bichaadhaatu hadiisa sahihaan dhufe jechuudha gaamma. وأخرجه الترمذي والنسائي، akkasuma Tirmizilleen Nasa'illeen hadiisa odeesse bisnaadin sahihin, inumaa Tirmiziin irra sahiha wahiiti baaba kanaan keessatti hanga joon takkatti odeesse. Hadiisni bareedaadha. Inshallah yoo hanganarra oofne isin dheeratuun oolu, asumattuu nuuf gaha. Hayya ustaazana.